guyyaa har'aa kan argamnu Raara'e. Lafti tun maqaan isii Raara'e jedhamti. Godina Baalee keessa Raara'e jedhamti. Akkuma argitan bineensis horiinis bakkuma takka waliin dheedan jechuudha. Lafti akkana bareedu kun paarkiin akkana bareedu kun Baalee keessatti argama. Yeroo hedduu Baalee wayita jedhan Soofumar, Harannaa, Bulluqsaannate kanneen fa'aa beekan. Kanneen qofaa miti. Kasaniin caccaalus hedduutu jira. Bakkootiin silaa miidiyaa kana gubbarratti hin argisiifamin, hin mul'atin, irratti hin hojjetamin hedduutu jira. Hin argitan paarkii kana keessa yeroo ilmi namaayyuu waliin jiraachuu dadhabee waliin hin jiraannee fi wal nyaatu keessatti bineensii fi horii bakka takkatti dheedan riskii ofii bicha nyaatan. Akkuma argitan kana waliin tuqanii jechuudha. Oromiyaan kana qabdi. Kanaafiyyuu irratti hojjetamu qaba. Waan dandeenyu haga dandeenyu Oromiyaa teenya biyya teenya tana beeksisuu qabna. Oromiyaan tana fakkaatti. Baaddiyaan maal fakkaatti? Katamaan maal fakkaatti? Baaddiyaa keessa maaltu jira? Katamaa keessaas bahaati bakkee bohaartii raahaa bakkee akkanaa kana oolaa isiniin jedhu. Laala Oromiyaan hin laallanne irratti hin hojjetamne. Dhugaa dubbachuuf Baalee keessa fa'a bakkootii hedduu jiru. Bootaalee silaa daawwatan hedduu. Akkuma holqi Soofumar jiru holqi Niiroo Dalloo ka Soofumar caalu as jira gaara kana duuba jechuudha. Akkasuma holqis biraas ni jira. Kanneen silaa irratti hojjetame galii hedduu irraa argatti biyyi teenya jedhee yaada. Kanaafiyyuu hundumti keessanuu waan naga dandeettaniin irratti hojjedhaa. Warroonni nu quunnamuu barbaaddanis asumaan nu quunnamaa waliin hojjanna waliin Oromiyaa teenya beeksifna isiniin jedha. Dhaamsa kiyya kun Sishaago. Teessuma kafannan jeen Oromiyaa dhiigala feetiyaa biyya baakiyyaa. Teessuma kafannan jeen Oromiyaa dhiigala feetiyaa biyya baakiyyaa. Mi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsiftu onneetiyaa tiruutiyaa. Anaafis Oromiyaa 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 Oromiyaa. Hayu ugetamera ya jalatamtu biya gototo epifamtu biya biyara ya Oromia fakki jannata anankanke alilmike dufanjira amasitu salamata anankanke tokichike dufanjira amasitu salamata.